Guyyaan torbeetti biyya waggaatti wallaatee yeroo dheeraa taate erga nurraa adda baate. Erga itti deemtee yaa gootaa waa hedduun nu mudate. Ati dhibuu keetiin waa hedduun nu argate. Karaa itti deemtee deemee sitti himuu baadhus fuulaa fuula. Addunyaa kana dhiisee si faana deemuu baadhus duula. Xalayaan siin mari'adhaa jecha mimmaanii sii tarreessaa. Yaada koof gadda Oromoo walitti dhiyeensii barreessaa. Hacaaluu Hundeessaaf. Samiin haa dubbatu, dacheen haa faradu, hafa keetii waan dhabneera. Kan kolfaa taane kan qoosaa harka diinaatti qaqqabne. Hidhaa fi reebichi nuuf ta'ee ga'ee obboleeyyan meeqatu nurraa adda ba'e. Kan nyaachisne nu ganee nu dhugsiise xoofoo hadhaa. Gaarummaa keenyaaf deebii nuuf kenne deebiidhaan gaggaa. Dhugaadha waan nu hin taane bineensuu hin taane. Dhugaadha harmeen hin boosii garaan ishee gaddee. Ati dhibuu keetiin haqee kan isheen sagalee dhabdee. Oromoon eenyummaan facaasaa gadda hammata. Natti himi haqee koo sanyii keessa malee akkamiin gammachuu argata. Duroo sitti nu quuqamaan sitti nu dhaggeeffata. Naa deebisi dhiiroo amma eenyutu Oromoof dubbata. Guddattuu fi Hundeessaa obboloota keetti dhiistee isaan ilaalanii jabaatu. Kiyyaanis ijoollee qabdi kan siin keessatti ilaaltu. Natti himi haqee koo Oromoo eenyutti dhiiste eenyutti kennite. Eenyuun amanteeru kan hidhaan keenya cite. Kana caalaa sin dhiphisu kanuma yaadi koo lubbuu kee rakkisu. Jechi koo du'a moo dadhabuus humna qabaate. Hawaasa jigsuu baatus humnaa ol jabaate. Angaruu siinan mari'adhaa xalayaa siif barreessaa. Qilleensaanan siif ergaa sakin doondaa barreessaa. Adaraa goota konnaa gahiyyaa qilleensaa. Garaanatti hin jabaattu haceen koo naaf dubbisaa.